Taatan Shaaruukhaan taatan mee maal harkattan? Salmaan Khan taatan mee maal harkattan? Maal harkattan? Afaan Hindii barattan, walliftan, walliftan, kubbaas ilaaltan namticha kubbaa taphatu san Mahammad Dubraa kan naannoo dhawatu sanis ilaaltan. Mee kottaa laalaa kanas ka jarrabaa cufa laalaa waliin gaha maal waaqa. Ka masgiidaatis ka sheekaatis laalaa. Xuxxuyxanii walumaan gaha ka kottaa. Farshoorra, hashiisharra, qumaararra wanni haraara namatti ta'e moobaayil kana jee. Hogguu san waan laalan sanii irra haraaramo. Hashiisha dhugan sanii irra haraaramo. Waan laalan sanii irra haraara naa deebisa. Moobaayila jechuun jee meeshaa abbaarra guddoodhaati jee. Arruma gurbaan darasaan sheekatti aanu kun iyyaala suuqa macarrashaa ta'a arrumatti. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهادي حتى أتاه اليقين فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمته ورسول عن قومه فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan, maasha Allah, fuula keessan ni ifa, infitaaha qaba, fuula agarree gammachuu qabu jechuudha. Yoo akkana qubaan isin tuqan salliixa isinirraa ni dibatan. Nama dhadhaa addaannu quba tokko tokko liqimsee dhufe fakkaatan manarraa. Dhugaa dha'ee subii salaattanii dhuftanii sanii oliyuu isiniif ni ta'a. Duuba alhamdulillaahi, teessuma keenya kana malaayikaan akka marsite shakkiin godhina. Akka nagarree rahmanni hagoogee isin shakkina. Akka Rabbi bira dubbatamus waa takka mamiin qabu duuba. Akka asirraa araaramaan kaanus kuni waa takka shakkiin qabu, abshirji. Maaliif teessumni akkanaa kun amma ni xiqqaata. Afooshaan akka waliin nu fidde tuni barbaadduun argamtu qaaliidha. Tanaafuu alhamdulillaahi, hiree tana nu kennuun alhamdulillah. Duuba obboleeyyan, alhamdulillah, sheekan gurguddoo ulamaa'ii nagarree lakkuu lama Rabbiin isinii kenne biyya tana keessatti lakkuu lama jamaalota jedhaniin, jamaalota, sheekh jamaalota Rabbiin isinii kenne, babbareedota haati isaanii bareedaa jettee baaftee fi isiin nasiibuma baaftee fi akkanatti ilmiin bareedanii quban qabdu ture. Duuba akkanatti Rabbiin diinaan faayaa quban qabdu. Haadha isaanii san nasiibuma jamaalota baafteef kunoo Rabbiin godhe mongoone waan san. Duuba alhamdulillah, kanaan isin faaye. Duuba Rabbiin isin faaye. Laal, wanni hin tahina gandaa hin agarree, ganda wanni maal jedhaniini, ganda hin agarree sukkara beeku, taaziyaa sukkara beeku, sukkara beektu deema ittiin fidanii jedhan. Taaziyaa sukkara baratte deema yoo itti geesse tikichinuu isaan cinqaa ni haaqqisan faadha. Sukkara baratanii guyyaa deematti fiddee ni haaqqisan faadha. Maaluma waan akkamiin dhufe isaarraa ja'anii, maaliif sukkara baranii. Ganda akkasii hin ta'inaa. Hin doofinaa jalaa, wanni inni isin himu jalaan doofinaa. Duuba hin doofinaa. Warra nagarree taaziyaa sukkara barte te deematti fidan san hin ta'inaa. Namni gari gari qiimaa sheekaan beeku. Sangaa gandi gari gari sangaa ajjeesee lukkuu guddifata. Hin ta'inaa akkas. Sheeka guddaa aalima kana asitti qoqqobbiitti dhoytanii, hadaamiitti dhoytanii, darasaa xiqqoo tokko ka afaan qaraa fa'a. Hawaa takka risaaluma takka qaree fiigu kana. Yaa boolaal, hadiyyoon isin hin seenin. Ani isin hime, hanganumaan isin hima. Kara da'awaa kiyyaatiin dabraa. Waa'ee sheekaa niin dubbadhe yoon jeen. Hedduu nagarree sagantaa birootii yoo fedhe naa qabdanii nagarree. Sheeni guddaan nuti diree dhawarraa qabnu isa ture bar, guddaan keenya marja'ini keenya isa ture. Yoo niin hima jee yeroo narraa dheerata, isaanillee dhiifama naa godhanii, anillee xiqqasho isaan himuudhaaf bar waan ga'u na fakkaata, ka isa fakkaatullee isa himee jira. Hanganumaan isinin jaa gama daawaa kiyyaatiin deebi'a. Duuba obboleeyyan, ni'imaan guddoon Rabbiin ilma namaa badhaasu, kannaa guddaan Rabbiin ilma namaatii kanne, nama godhee si uumuudha. Duuba nama godhee si uumuun carraadha. Carraa beektanii, nama godhee si uumuun carraa bareedaadha. Duuba laala laala, ولقد كرمنا بني آدم. Wallaahi dhugatti ilma namaa ni kabajna. وحملناه في البر والبحر, lafa diidaatii fi lafa bishaaniitti isa yaabbachiifnee. وفضلناه, ni caalchifne ilma namaa kana, على كثير ممن خلقنا, irra hedduu waan uumnerra caalchifnee. تفضيلا, caalchisinsa caalchifnee. Bar namuma taatee uumamu nu carraadha bar. Arra ilmi namaa namuma tahee xayyaara inni tolche, nuclear bombii tolchine. Addunyaa laal, fooqii networkii bakkatti dhaabbatu laala. Namuma ta'uuf bar, namuma ta'uudhaan waan ilmi namaa dalage beekama miti. Namaa tolcheemi teknooloojii kana, addunyaa bakka kana dhaabbatu namaa dalageemi. Nama taatee uumamu nu carraa moo carraa miti? Mee namummaa waan caalu isin himu ammas. Namummaa waan caalu isin himu. Namummaa ka caalu Islaama godhee si uumuudhaatu ammas namummaa san caala. قل بفضل الله, akki yaa Muhammad, kitaaba Rabbiitiin, وبنعمته, Islaamummaadhaan, فبذلك فليفرحوا, kanaan haa gammadaniya. Islaamummaa fi Quraan harkachuudhaan haa gammadanii. Gammachuun tana هو خير, kanaa irra caalaa, مما يجمعون, bubuutuu addunyaa walitti qabanirra. Dilli fooqii tana bubuutuu jaanii bar Rabbiin. Dila ati moobaayila akkatti gorora buuftuu kana, Ayirooppaa ati akkana gorortuuf kana bubuutuu jaanii bar Rabbii bubuutuu. Haa ati galgalaa ganama akka jala maraatte kana. Bubuutuu addunyaa wal kanarra kanaa irra caalaa jedhu Rabbiin. Duuba إن من أجمل نعمة الله على الإنسان, irra guddoon qananiin Rabbiin ilma namaarra qananii, tolli Rabbiin ilma namaarra tole maali? نعمة الإيمان. Kannaa maaliiti? Kannaa iimaanaati. Kannaa iimaanaati. Kannaan iimaanaatun ijibbaata feeti. Ijibbaata feeti, halkanii guyyaa irra qabsaa'uu barbaaddi. Iimaana kana oomishachuuf, iimaana kana walitti qabachuuf, iimaana kanan agarree gaagura qaba. Iimaanni gaagura qaba. Gaagura qaba. Eessa gaagurri isaa beektaa? Gaagurri isaa qooma tana duuba. نزل به الروح الأمين. Laal, waa sadii na dhageeffadha. نزل به الروح الأمين, Quraana kana ruuxii amanamtuudhaaf buusee. Ruuxii amanamtuu eenyu san? Jibriil. Eenyu buuse? وإنه لتنزيل من رب العالمين, Rabbii caalamaa biraa buufameeya. نزل به, ka bu'een eenyu? الروح الأمين, ruuxii amanamtuu taate. Eessa buuse? Mee airportii isaa naa himaa. Xaabiyaa mannaaraa isaa naa himaa. Mee mannaaraan isaa eessa? على قلبك. Gaagurri Quraanaa eessa? Qalbii Muhammadi. Duba على قلبك لتكون من المنذرين jenne, akka namaa dinniintuufii je. Duuba gaagurri Quraanaa eessa? Qoma tana, qoma tanaa miti. Iimaana as keessatti iimaana wali qabachuun laffaatii namarraa feeta. Iimaana arkachuutu irra nama dhiba. Barbaaddattee qoma keessa galfachuutu irra nama dhiba. Arra hulaan iimaanaa qalloodha. Iimaana seenuudhaaf foddaan siidhaa qalloo, nama naqu, nama naqu. Hulaan jallinaa immoo harbaqa. Hulaan jallinaa arruma seentee, jalaan seentee gubbaan bahuu ni dandeessa. Ta iimaanaa immoo qixxuudha hulaan siidhaa. Duuba iimaanni kuni ijibbaata namarraa fadha. Garuu immoo karaan itti argatan karaa sablaadha ammas. Nama Rabbiin sabliseef irratti. Maaliif jennaanu, hamtuu ofirraa jijjiiruun jabaadhaa jaan. Garuu yoo abbaan firraa jijjiiruu fadhe jabaa mitii jaan, laafaadha hamtuu ofirraa jijjiiruun. Tanaaf iimaanni dhandhaarraan isaa sadii. Dhandhaarraa sadii irratti dhandhaarama. Maali dhandhaarraan isaa? وهو التوبة, dura ni toobatta. Waan jiru san irraa kaata. Hamtuu irraa buqqaata. Laal, badii irraa kaata dura. Badii irraa kaatee irraa buqqa'uudha. مما مضى, waan dabree irraa buqqaatee irraa kaata. Kalammadaa وعقد النية على الحرص على العمل الصالح في المستقبل, fuuldura. Galmee haarawaan banee fuuldura galmee haarawa irrattiin dalagaa gaarii barreessaa, dalagaa gaarii if barreessa jettee fuuldura galmee gaarii boqonnaa haarawa banuudha. Lama moo lama miti? Haa sadaffaadha wal ihsaanul amali fi zamanil haadir, yeroo jirtu sani dalagaa bareechitee dalaguu. Yeroo amma dhaabbattu tana, amma sa'a amma dhaabbattu tanarraa eegaltee tarkaanfii karaa seenuu jechuu, karaa seenuu. Sunsuma sadeen kana yoo dhandhaarraa sadeen kana irratti imaanni bilchaata. Duuba ummata keenya laala, ni'matul hidaayaa wal iimaan, qaceelloon, kannaan qaceellootii fi kannaan iimaanaa kannaa gurguddoo, raabsaa gurguddoo Rabbiin namaa raabsuurraayya. Maaliif? Kara kannaa tanaani siraatal mustaqiim deemta. Siraata guddaa Rabbi nama geessu san iimaana kanaan irra deemuu dandeessa. Kasi saggaarsisu karaa kanarratti akka saggaartu, akka fullaatu, karaa kana keessa deemtee akka teeyba baatu si godhu maali? Iimaana kana. Li'anna asara al-iimaani, faanti iimaanaa, turaafiquka inda al-mawt, hogguu du'u deemtu faanti iimaanaa miila booda sitti aansiti. Bakka duutu sanitti miila, fakkeenyaaf ashaadu an laa ilaaha illallah fa'aa jettee duuta. Man qaana aakhiru kalaamii laa ilaaha illallah dakhala al-jannaa laata. Hatta ni'imaan iimaanaa faantisiidha turaafiquka fil qabri, qabrii keessatti si wajjin miila booda aansiti. Namicha tokko si dhufa, namicha bareedaa tokko. Ati eenyu jennaan, ati eenyu bareedaan kun jennaanu, ana hujii teeti kaasin jaa, hujii tee babbareedduu san. Yusabbitullahu allaziina aamanuu bilqawli saabit fil hayaati dunyaa wa fil aakhira, achitti firraa deebista. Hattaa fi arasaati alqiyaamaa, raaree qiyaamaatti illee iimaanni si wajjin achi miila si wajji booda aansa. Asxaan isaa achitti si jalaan hafu hanga dhiibee jannata si naqutti jechuudha. Akkasuma jallinninis xaaxaansaa, huddeellaansaa, huddeellaan jallinaa, munneensaa, huddeellaansaa eega asii si jala kaate. Way si jala hafte seete bakka du'aatti illee shahadaa si dhorkiti. Qabrii keessatti buucaaf saaxil baata. Buuca ni beektaa? Buuca malaayikaan itti nama tumu san. Gaara biyya teessanii, gaara guddaa sanii, buuca sanii yoggu takka yoo dhawan jee nabiin. Gaara biyya teessanii guddaadhaan yoo dhawanii gaarri san daqiiqa ta'e jee. Saniif saaxil si baasa. Raaree qiyaamaa saaxil baatee qaanyoyta. Si jalaan hafu duuba jallinni xaaxaansaa hangam hanga azaaba si galchu duuba. Duuba wanni nin jechuu fadhu maal seetan? Jabaadhaa. Aalimni isinii dhufee jira, ilmi qaraa. Ilmi tanaatu iimaana san namaa fida. Laalamma ilmi iimaana kana namaa fidu, iimaana nama haasa'u kana maaltu namaa fida? Ifiif dhufa. Ifiif dhufa. Ifiif hin dhufu bar. Ifiif hin dhufu. Waan akkanumatti teessanii yooqsadee ganzab moodanyaa diree dhawatti tujjaarichi tokko jiraati. Taa'aniituma ni libaanate niira afuriin bitatanii maaleelii warra abaluun gama keenyaa dhufu jedhan niira afuriin libaana. Waan akkanaa miti, ijibbaata fadha. Tujjaarri biyya keessan eenyu as? Qarshii takkaan libaanate bittee maaleenni isaa dhufu jedhii dhufa. Wanni taa'insan namaa kan namu hin jiru, ilmi qara'aa, masgida deebi'aa, irratti dalagaa, akkasitti ilmaan Abubakrii taatan, ilmaan Umar taatan, ilmaan Aliyyii taatan. Arra addunyaan eenyu dhabde ni beekta? Addunyaan ilmaan Aliyyii dhabde. Addunyaan arra ilmaan Abubakrii dhabde. Taatan Shaarukaan taatan mee maal harkattan? Salmaan Khan taatan mee maal harkattan? Maal harkattan? Afaan Hindii barattan? Walliftan? Kubbaas ilaaltan, namticha kubbaa taphatu san Mahammad Dubraa kan naannoo dhawatu sanis ilaaltan? Mee kottaa laalaa, kanas ka jarrabaa cufa laalaa, waliin gaha maal waa qaba. Ka masgiidaatis ka sheekaatis laalaa. Xuxxuyxanii mi walumaan gaha kottaa. Isin warra search godhaa bulu sanii mi? Eenyu ka search hin godhin sila? Search godha, search godha, search godha. Laal, xiinxalli godhameeti addunyaa tana irratti waan takka kaniin asirraa osoo hin isin himne, xiinxalli godhameeti namni moobaayila guyyatti hoggu 200 tuqa jedhan. Hoggu 200, dargaggoon umriin isaa amata 16 fi ilaa amata 36 hoggu 200 tuqa jedhan. Numa ja'a, numa ja'a, numa ja'a. Bar waa takka katabutti hin jiru, numa ja'a jechuudha. Guyyatti kitaaba hoggu takka hin tuqu jaan. Kitaaba hoggu takka. Ulamaa'iin Islaamaa namni baatii takka osoo Qur'aanan qara'in, Qur'aanni mana bakka jiru sanitti Qur'aanni dhukkeen irra garagalte. Qur'aanaan oodee jaan. Qur'aanaan oodee eenyu keessa hin taate? Warra Rabbiin himate san keessa seente. Warra Rabbiin himate. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. يا ربي أمني خي قرآنني أودني خيوسا نبين سهمته يجود. نبين ربي برتي سخاسة يجود. أكمي قرآني dhukkeen irra gargalti xaaqaa teessan mana keessan irratti. Moobaayil kun immoo salliixaan kalaaqxan fakkaata, osuma lallaaqxanii salliixaan kalaaqame fakkaata moobaayil kun. Qaanyiidhaami maqaan kee Mahammad ta'e, maqaan kee Suleymaan ta'e. Tanaaf dargaggoo teenya laala, jabaadha, jabaadha. Namichi tokko kuunoo Amiir Khaan jedhaniin biyya Ameerikaa jira, Ameerikaadhaa wanni keessa jira. Akki jee, haraaraan jee farshoorra, hashiisharra, qumaararra wanni haraaraa namatti ta'e moobaayil kana jee, moobaayilii fi kompiitaraa fi intarneeta kana jee haraara namatti ta'e jee. Micoon takka biyya Chaayinaa keessa jee, biyya Chaayinaa keessatti intarneeta laayixi teesse. Micoonsa intarneeta laayixi muyde, za'aa 24 intarneeta osoo ilaaltuu muyde. Booda walit dhaabdee ilaaluudhaaf, waan achi keessa jiru badii sana walit dhaabdee ilaaluudhaaf maal fayyadamte? Hashiisha fayyadamte jechuudha. Hashiishni hirriiba irraa deemsee waan san walit dhaabdee ilaalte. Hashiisha itti deebistee waan san walit dhaabdee ilaalte. Hogguu san waan laalan sanii irra haraaramo? Hashiisha dhugan sanii irra haraaramo? Waan laalan sanii irra haraara? Naa deebisa. Duuba moobaayilli kun haraaramo haraara miti? Laala, haraaraa Quraanaa isinitti haa ta'u. Laal, Quraan akki jee gurbaan san, Amiir san, akki jee, warra Hindiiti, Ameerikaa keessa guddate. Akki jee, moobaayila jechuun jee meeshaa abbaarra guddoodhaati jee. Namicha deemuun irra, namicha moobaayilaan deemu san irra moobaayilaa irra guddaadha jee. Akkitti guddaadha, yoo amma moobaayiluma kana keessa seentee search goote, kitaaba Ibnu Teemiyaa as keessa jira, Ibnu Hanbalii as keessa jira, Useymiin as keessa, sheekootii gurguddoon sirra gurguddoomu, sirra gurguddoomu. Sheekootiin tun moobaayil kun sirra guddamu, sirra guddaa miti? Haya, asuma deebitee ilmii ammayyaa as baafatta. Albarti faa as keessaa as baasta. Seenaa Albartii jettee asuma keessaa baafta. Seenaa Soqiraaxoos as keessaa baafta. Akkasuma miti? Albartii fi Soqiraaxoos faan warra addunyaa tan akka ijaareemi gurguddoo moo gurguddoo miti? Duuba walumaa galoo meeshaan kun sirra guddaa moo sirra guddaa miti? Si balleessuu ni danda'a meeshaan kun. Akkasuma jaaniba jallinaa as banatta. Jaaniba jallinaa waan addunyaan ammarra jirtu kanaas wal qotaasisuu fi wal maarree godhus yoo fayyise asuma keessa as baasta. Arruma micayyoon, arruma gurbaan darasaan sheekatti aanu kun iyyaala suuqa macarrashaa ta'a arrumatti waan as keessa jiru laalee. Namtittiin Mariyam jedhanii silaa sheekat dhiyaattus arrumatti maal taati? Jalloo sadarkaa duraa taate jechuudha. As keessa jira. Kanaafuu ablee qara lamaati, itti fayyadamuu bareechaa je'eetumaan isinii dabarsuu fedhe. Sheekkan ni jiran ganaa hin agarree, gorsi gaa wal duraa wal duubaan deemu jira. خير الكلام ما قل ودل. Irra caalaan haasawaa xiqqoo qaceelfama namaa kanne. Fuudhaa xiqqeeffadhaa, alalchaa bilcheeffadhaa. Lakkuma heddummaatuun nama jalaa galaa deema, lakkuma xiqqaatuun nama namaa galaa deema. Galatoomaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.